bada. Utuba jireenyaa wiirtuu dafee duwidhaa buqqaa dagaagina barsiiftota madda galanni maabada. Naannoo kananii agartuu jireenyaa daawwitiin hawaasaa barsiiftota keenyaa bu'aalee barnootaa jabeessinee himna burqaalee beekumsaa yoom galatoonfanna isaanumaan boonna. Barsiisa barumsa Karaayyuu hawaasa jireenya golgolaa siin namarraa ibsa. Abdii muratiin jabaadhu barsiisa galanni kendumu seenaa keessi boonsa. Abdii muratiin jabaadhu barsiisa galanni kendumu seenaa keessi boonsa. Utuba jireenyaa wiirtuu lafee duwidhaa burqaa dagaagina barsiiftota madda galanni maabada. Utuba jireenyaa wiirtuu dafee duwidhaa buqqaa dagaagina barsiiftota madda galanni maabada. Rooba jaamaa keessaas baadiyyaa magaalaa isaanii barnootaan ijoollee tajaajila. Hamiif hin eelanne sammuu daa'immanii hiriiree beekumsaa keessa unquranii ayaadaalchisanii. Barsiisa barumsa Karaayyuu hawaasa jireenya golgolaa siin namarraa ibsa. Abdii muratiin jabaadhu barsiisa galanni kendumu seenaa keessi boonsa. Abdii muratiin jabaadhu barsiisa galanni kendumu seenaa keessi boonsa. Utuba jireenyaa wiirtuu lafee duwidhaa burqaa dagaagina barsiiftota madda galanni maabada. Utuba jireenyaa wiirtuu dafee duwidhaa buqqaa dagaagina barsiiftota madda galanni maabada. Eegatti qajeelchuu haadha abbaan gallee diimattaa dootataa maqaan kaafnuu ijoollee nu barsiisaa jennee isaanii ergina ijoollee nurraa tuman jennee maakoo manna ayaarraa eegganna. Barsiisa barumsa Karaayyuu hawaasa jireenya golgolaa siin namarraa ibsa. Abdii muratiin